الحمد لله الذي خصنا بخير رسله، وأنزل علينا أكرم كتبه، وشرع لنا أكمل شرائعه. أحمده سبحانه وأشكره، لا أحصي ثناء عليه. أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة، فقال جل من قائل كريم: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، فالتقوى هي وصية الله لجميع خلقه. قال تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, Rabbii keessan sodaadha. Sodaan Rabbii keessanii irra caalaa waan maraati. Sodaan Rabbii keessanii waan Rabbi warra duraatii fi warra boodaatillee dhaame. Nallee isinillee wanni Rabbi itti nu ajaje sodaa isaati. Rabbii keessan sodaadha. Rabbi sodaadhaa yoo jedhan, isin Rabbi sodaattanii waa Rabbii dabalamaniitimi. Isin Rabbi sodaatuun isinumaa fi bu'aan isaa ar'allee borullee. Rabbii keessan sodaadha. أيها المسلمون، إن من أعظم ما يتقرب به المسلم إلى الله، obboleeyyan kiyya garii irra caalaa waan Rabbittiin gabrichi dhiyaatuti irraahi jaalalli nabiyyii kennaa Nabi Muhammad jaalatamuu qaban. Amantii bareeda ar'anu halkanii guyyaa ittiin beyne kana namni nuttiin dhufe isaani jazaa nurraa qaban, ifaajee isaanin nu bira jira. Isaan hordofuun dirqama keenna. Sunnaa nabiyyii keennaa karaa isaanii gamanatti gamanatti diriirsun dirqama keenna. Sunnaa isaaniitirraa nama waa itti dabaluu deemu firrisuun dhooggoon dirqama keenna. فلا يتذوق العبد حلاوة الإيمان، gabrichi an amanee jedhu mi'aa iimaanaa arguun dandahu yoo nabiyyii kenna Nabi Muhammadiin jaalala dhugaa jaalate malee iimaanni hin jiru. ففي الصحيحين عن أنس قال النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. Waa sadi namni isa keessatti argaman mi'aa iimaanaa dhandhame je'an. أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Tokko sadiin san keessa Rabbii fi Rasuulli waan addunyaa keessa jiru maraa olitti gabricha biratti jaalatamuun je'an. بل لا يصل العبد إلى كمال الإيمان، lakki iimaanumattuyyuu gahuun imaayyuun dandahamu haga nabiyyii kenna jaalala dhugaa jaalala jedhamuun isaa olitti hin jirre haga jaalatanitti iimaannuyyuu hin jiru. ففي صحيح البخاري عن انس ان النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن احدكم، tokkoon keessan Rabbin dhugoomsine jedhan iimaana dhugaa، حتى أكون أحب إليه، haga an tahutti jedhan irra jaalatamaa isa biratti ilma isaa ka gudeeda isaatii bahe, abbaa isaa ka inni gudeeta isaatii bahe، والناس أجمعين، nama addunyaa jiru kana maraa olitti na jaalatu malee iimaannuyyun jiru je'an. وهذا عمر بن الخطاب رضي الله عنه يتفقد إيمانه. عمر ilma Khaxaab sahaban nabii kennaa khaliifan lammaffaan iimaana isaa yoo toohatu akkana jedha: يا رسول الله، لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي. Yaa ergamaa Rabbii, situ na biratti irra jaalatamaa waan mararraa nafsee tiyyarra jedheen. فقال صلى الله عليه وسلم: لا والذي نفسي بيده. In amanne Umar je'aniin, kakatanii Rabbii lubbuun tiyya harka jirtuun، حتى أكون أحب إليك من نفسك. Haga ani irra jaalatamutti si biratti nafsii teetirrallee nafsiin tee ba'uu fi tiyya bahuu yookaa nafsiin tee ba'uuf sunnaan kiyya hordofamuun yoo wal bira dhufe yoo lubbuu tee filattee jechuu ma'anaan. Faqaala Umar, Umar akkana jedhe duuba: فإنه الآن والله لأنت أحب إلي من نفسي. Sha'nin kunoo amma yaa ergamaa Rabbii eega dubbiin san tahe nafsii tiyyarrallee situ na biratti irra jaalatama jedheen. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: الآن يا عمر، kunoo amma iimaanni guuttame yooka iimaanni kee guuttamu tahe amma je'aniin. Jaalalli nabiyyii keenna sadarkaan isaa kana addunyaa tanarratti nafsee teetirraa jalqabamee waan namni jaalatuma mara olittuuyyu yoo jaalala Rabbii taate malee jaalalli nabiyyii keennaa wanni isatti dhiyaatu homaan jiru. ومحبته صلى الله عليه وسلم من مؤهلات رفقته يوم القيامة. جالل نبي كنا إسان جالتون waan guyyaa qiyaamaa isaan biratti waa hilummaa namaa argisuu surraayye. روى الترمذي عن أنس قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. رواية ترمذي أنس irraa namni wahii rasuula bira dhufeeti ergamaa Rabbiitiin akkana jedhe: متى الساعة؟ Qiyaama yoom dhaabatti jedhee gaafate. فقال: ماذا أعددت لها؟ Maal qopheeffatte? Maa gaafatta? Maal sinqii qabda jedheen nabiyyi kenna jedhaan. قال: يا رسول الله، ما أعددت لها كبير صلاة ولا صيام. أن صلاة بايئة صوم بايئة قبادتي متي، إلا أني أحب الله ورسوله. Garuu dalagaan tiyya ani Rabbiif rasuula jaaladha jedhe. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب. Namtichi nama jaalate waliin jiraata je'eniin. Rabbi jaaladha jedhe, rasuula jaaladha jedhe, Rabbi waliin jiraatun hin malu. Ati maarree nama jaalatte waliin jirta je'aniin uf baanani. وأنت مع من أحببت. Atillee nama jaalatte waliin sadarkaan kee. قال أنس: فما رأيت فرح المسلمون بعد الإسلام فرحهم بهذا. أن صحابة نبي كنا إسلاما أرجين جدك جمدا كمركانني هذا حديث كان جتش كان مركاننين. نبي ربي جالة صحابة إساني gugurdaa isaan caalu ka akka Abaa Bakrii Umar faa jaalatan eega namni nama jaalate waliin ka guyyaa qiyaamaa kaafamu taate maarreenullee nabiyyii keenna jaalannaa ummata kana jaalanna waliin kaana jechuuf gammadan إذا jaalalli rasuula bakka tanaan nama gaya. وهذا ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثوبان jedhama gabricha nabii keennaati isaantu cataqe. يعبر عن هذا الحب الشديد له. Wayta hiika godhu jaalala rasuulaa jabaa kana wayta himu gaaf tokko rasuula bira dhufe yaa namni kun. وقد تغير لونه، يعرف الحزن في وجهه. Bifti isaa jijjiirame gaddi fuularraa beeysisaa rasuula bira dhufeeti. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ما غير لونك؟ Maaltu bifa si jijjiire jedhanii gaafata الرسول. فقال: يا رسول الله، ما بي مرض ولا وجع. An dhibee wahiin qabu homaan himadhu. غير أني إن لم أرك. Garuu ani gaafa guyyaa sin argine استوحشت وحشة شديدة حتى ألقاك. Uduma wahiittu natti dhagama yaaddoo gadda wahiittu na qabata hagasii walgayutti yaaddoo san irraa malee dhibeen natti hin jirtu jedhe. ثم ذكرت الآخرة. Ka addunyatti yoo si yaadadhu akka waan dhukkubsadhee jismiin na jijjiiramu kana guyyaa tokko ima si argaa yoo har'a sin argin bor si argaa aakhiraa yaadadheya. فأخاف ألا أراك. Si arguu dhabuu sodaadhe gaafa aakhiraa dhaqi. لأنك ترفع مع النبيين. Ati sadarkaan kee olii nabiyyoota waliin bakka bareeda galta. وإني إن دخلت الجنة. Ani yooma ka jannata seenu tahe كنت في منزلة أدنى من منزلك. Sadarkaa ati galte gadi galaa si arguun dandahu jedheen ati sadarkaan kee oli. وإن لم أدخل الجنة لا أراك أبدا. Yoo silaa ka jannatan galle taate idmeeyyu sin argu jedheen. Akka marattu an nama si arguumii kanan na gaddisiise jismii kiyya na jijjiiree akka waan dhukkubsadhee tahe jedheen.. فنزلت هذه الآية جتش ربي كنا كنبئ ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. نمن ربي اجده كإرقما ربي اللي اجده، ummanni kun ummata Rabbiin kenna itti qanani'e waliin jiraatanii, nabiyyoota siddiiqtota irraa, shuhadaa irraa jechuun kuni bu'eya. Maarri namni nabiyyii Rabbii jaalate, ka isaan hordofe, ka karaa isaanii jala deeme, ka waan isaan jedhaniin halaala hallalchee haraama harramsee harkanii guyyatti nabiyyii Rabbii hordofe, guyyaa qiyaamaa isaan waliin kaafama, jaalala isaanii yoo qabaate. ولذلك من الدعوات الطيبة التي نغفل عنها، maarree kadhaa silaa nu kadhatuu qabnu ganamallee galgalallee: اللهم إني أسأل مرافقتك، اللهم إني أسأل مرافقة نبيك في الجنة صلى الله عليه وسلم. يا ربي، waahilummaa nabiyyii keetii nuu kenni jannata keessatti jechuu kadhatuun waan silaa nuhi ganamallee galgalallee nurra eeggamu. معاشر المسلمين، معاشر المسلمين، إننا نحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. أمة إسلاما، nu nabiyyii keenna onnirraa nu ka'e jaalanna، nafsiitinna ol jaalanna yoo Rabbi fedhe. آملين أن نحشر معه، hawwiin keennallee guyyaa qiyaamaa nabiyyii waliin Rabbi nu kaasu. وأن ننال شفاعته، manguddummaa nabiyyii keennallee in arganna jechuudha hawwiin keenna. وأن نشرب من حوضه الشريف، naanniga isaanii bareeda kawsara sanirrallee Rabbi nu obaasa jechuullee hawwii qabna. وأن نكون معه بمنزلته في الجنة، yoo Rabbi nuu fedhe akka keenna laalu, dalagaa teenna laalu, nabiyyii keenna waliin sadarkaa isaaniitiin, fadlii jaalala isaaniitiin kaafamna jechuun hawwiiteen. أيها المسلمون، فما هي علامات محبة النبي صلى الله عليه وسلم؟ Mallattoon jaalala nabii keenya ammoo garuu maali؟ حتى تتمايز الصفوف، mee hiriirri islaamaa marrinuu rasuula jaaladha jedhee ibsata. Wanni dalagaan jaalalli Rabbii ittiin nabiyyi ittiin ibsamu maalinni badaa waggaa wal gayanii zeekkaranii harka dhayanii dibbee tumanii marqa nyaatuu fa'aan immoo jaalalli nabiyyii keenna akki sahaaban nabiyyii keennatii fi qur'aanni Rabbii hadiisa rasuulaa ittiin dhufe maali? Jaalala rasuulaa ka jedhamu dhugaan dharaan addaan haa bayu, fakkeessan dhugaan gara gara haa bayu. Mee maal jedha qur'aanni Rabbiitiif hadiisa nabiyyii? Sahaaban nabii keenna maal fahaman jaalala isaaniitirraa? أولا، أولى هذه العلامات الإيمان به وتصديقه. Tokkoffaan wanni jaalalli nabiyyii keennaa ittiin ibsamu nabiyyii keenna dhugoomsu. Nama dhugaati nu dura tarii nu ijaan hin argine, maqaan isaa Muhammadi, amantii bareeda kana isa dhufeen inni immoo du'e, amma hin jiru. وتصديقه فيما أخبر، waan inni nutti himee dabre, waan as dura, waan amma achi, wanni inni hime kulliin isaa akka amma guyyaa tahuu beeynu kanatti dhugaa jechuu dhuga oomsutu jaalala rasuulaati. قال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله. Yaa jara Rabbi dhuga oomsitan، amanaa، iimaana keessan jabeessaa، Rabbiin dhuga oomsu, nabiyyii kiyyallee dhuga oomsaa Rabbi nuun jedha. Jaalalli rasuulaa isa dhuga oomsu. وقال تبارك وتعالى: فآمنوا بالله ورسوله. Rabbi dhuga oomsaa، nabiyyii kiyya dhuga oomsaa. والنور الذي أنزلنا، nuura annabiyyii kiyya waliin buuse qur'aanallee dhuga oomsaa nuun jedha Rabbi. Jaalalli rasuulaa isa dhuga oomsun mirkanaaha. ثانيا، ومنها توقيره حيا وميتا. أما اللي جالل رسولا لما ونن اتين إبسمو نبي ربي كبجمات، nama oliiti، namni isa caalu hin jiru. Rabboomammoon qabu geeybaan beeku, geeybaa arguu hin danda'u. Yoo jirullee rasuulli Rabbii kabajamaa namaati, nama baraka'aati. Eega du'anillee kabajaan isaan irraan fuudhamne, rasuulli Rabbii kabajamaadha. وتوقير سنته صلى الله عليه وسلم، karaa bareeda isaan nuttiin dhufan kanallee. Kabajaa godhuu fi halaala haraama isaan nuttiin dhufan. يقول تبارك وتعالى: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. Yaa ergamaa kiyya, si ergine jedhaan, ati ragaa ummata kanaa haala taateen, nama gaarii dalage jannata Rabbiitiin dhugoomsaa haala taateen, nama badii dalage cadaaba Rabbiitiin sodaachisa haala taateen. Nuun ammoo akkana jedha: لتؤمنوا بالله ورسوله, akka isin Rabbi dhuga oomsitaniif, nabiyyii kiyya, ergamaa kiyya akka dhuga oomsitaniif, وتعزروه وتوقروه, nabiyyii kiyya irree taatanii fi jabeessitan jedhaa. Warra gaafa san waliin jiruun har'a ammoo sunnaa isaanii, karaa isaanii jabeessina. وتوقروه, nabiyyii kiyya kabajaa isaan malu isa kabajjanii jedha. Kanaaf rasuulli Rabbii kabajamaa. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه, warri nabiyyii kiyya dhuga oomse, ka isa jabeesse, ka isaa tumse, ka isa kabaje, واتبعوا النور الذي أنزل معه, warri ifaa nuura ani isa waliin buuse, Qur'aana isa waliin deemu ka isatti bu'e dhuga oomse, أولئك هم المفلحون, jaruma san qofa warri hoffoltiidhaanuun jedha. ثالثا, sadaffaa mallattoo jaalala rasuula Rabbiitirraa, طاعته فيما أمر, waan nabiyyiin keenna itti ajaje fudhatuun, ajaja isaanii jala deemuun jaalala, wanni isaan irraa dhoogganirraa dhooggamuun jaalala rasuulaati. Namni isaan jalan deemne, ka ajaja isaaniin fudhanne, kamma waan isaan irraa dhoogganirraan dhooggamne, rasuula jaaladha jechuun maali bu'aan? قال تبارك وتعالى: وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Na eejedha, nabiyyii kiyyallee xaacaa godhaa eejedha. فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. Yoo diddanii ajaja kiyyaa ka rasuulaatiin faallaa deemtan, nabiyyiin kiyya isinitti geessuu malee dirqama maali qabaa jedha Rabbi. Ee jechuun rasuula Rabbii ee jechuu addaan hin ba'u. Namni Rabbiin ee jedhe rasuulallee ee jechuun dirqama isaati. رابعا، من علامات محبته صلى الله عليه وسلم, afraffaan jaalalli nabiyyii keenna wanni ittiin ibsamu, متابعته وترسم خطاه وتطبيق سنته. Nabiyyii keenna hordofu, faana isaanii bakka isaan ejjatan laalanii jala tarkaanfatu, sunnaa isaanii haga dandayaniin dalagarra oolchu. Nabiyyiin keenna isaantu hidhannoo keenna, modelli keenna isaani. Isan lalle karaa isaanii jala deemna, nama biraa ka hordofnu hin qabnu. Nyaataa, dhugaatii, bayaa gala keessatti illee hordofamaan nama islaamaa Nabi Muhammadi. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة tahee jira. Wallaahi, ergamaa kiyya keessa hidhannaa jabaa qabdanii ja'a. Nabiyyi kiyya hordofa, isa jala deema. Namni na dhuga oomsitanii ana sodaattan, ka guyyaan aakhiraa gaafni qullaa dhaabatanii dalagaa ufiitin jazaa deebi'aman as deema jechuu beeytan ja'a. خامسا، من علامات محبته صلى الله عليه وسلم, shanaffaa mallattoo nabiyyii ufii Nabi Muhammadiin namni tokko jaalate kanu jennuun, نشر سنته والذب عنها والغيرة عليها. Sunnaa nabiyyii keennaa haga humna ufiitin namuu facaasu, bakkan gayiniin gayu, wallaalaa barsiisu, nama wallaalan diinaa rasuulaa tuqurraa dhoogguudha. Diinaa rasuulaatiif hinaaffaa qabaatu, shari'aan islaamaa sibiratti baduu dhabu sun immoo mudawwarumaan yookaan areedumaan islaama fakkaatuun miti, dalagaan nabiyyitti hidhatanii sunnaa isaanii facaasan. ومن الصور المقترحة لنشر السنة, karaa akkaataa sunnaa rasuulaa ittiin facaafamu استغلال مواقع التواصل الاجتماعي ونشر الأحاديث. Mass media, miidiyaa hawaasummaa irratti namni waytawaa facaasu, waytawaa gadhiisu, sunnaa rasuulaa gadhiisuun, sunnaa namni dagate, ka rasuulli duraan dalagan ajji ka duraan duute isii duute san jiraachisuun, jaalalli rasuulaa wanni ibsamuun kana fa'a. خامسا، من علامات محبته صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليه. Mallattoo jaalala nabii keenyaatirraa nabiyyii keenya irratti salaata salaama buusu, maqaan isaanii yoo dubbatame salaata irratti buusu. Rabbi dura Qur'aana isaa keessatti ufii fi malaa'ikaa ufii waliin salaata Rasuula irratti buuseeti nahiisilleeni irratti buusaa jedhee nu ajaje. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Rabbii fi malaa'ikaan Rabbi Nabi Muhammad irratti salaata buusani, yaa jara Rabbi dhoga'oomsitan, nabiyyii kiyya irratti salaataa fi salaama buusaa jedhennaa fi sillee ajaje. Wa'lam annahaa qurbatun jaliila. Salaanni nabiyyii keenna Nabi Muhammad irratti buufnu sallallahu alayhi jechi nu jenne kuni waan Rabbi ittiin dhiyaatan waan jabaa wahiiti. Sadarkaan isallee guddaa. Waan sababaa saniin Rabbiin keenna ma'siyaa namaa dhiisu. Waan sababaa salaataatiin namni gadda qabullee gadda Rabbii isarraa deemsisu. Ammallee sababa Rabbiin kee sirrattuuyyuu salaata buusuuni, yoo ati takkatti Nabi Muhammad irratti salaata buufte, Rabbi 10 salaata sirratti buusa. وهي سبب لشفاعته صلى الله عليه وسلم. سببا قيا قياما شفاعة اتين أرغتن الرلي صلاة نبي محمد الرتبوسو. صلاة اللي yeroo keessa baay'isuun babbareedaatu jira. Fakkeenya guyyaa Jum'aa, guyyaa akka har'a kennaa kana keessa salaata nabiyyii baay'isuun baay'ee barbaachisa. Adhaana boodallee salaata buusuun baay'ee barbaachisa. Namni Rabbii wayta kadhaa barbaadee fi yoo kadhatee irraa bahellee salaata buusuun baay'ee barbaachisa. وعند ذكر أو سماع اسمه الشريف صلى الله عليه وسلم. Wayta maqaa nabiyyii ufii dubbate yookaa maqaa isaanii ka dubbatamu dhagayillee salaata rasuula irratti buusuun baay'ee barbaachisa. Wantoota jahan kanaan jaalalli nabiyyii kennaa mirkanaaha. Wanni birallee ka mirkanaahuun baay'ee kanaan ala ammoo waan biraatiin jaalalli nabiyyii kennaa in mirkanaawu. Ka salaataa kana inshaa Allahu ta'aalaa khuxbaa addaattu dalagamaaf. عباد الله، بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.